Ko gaafa si bira dhufee rakkatee akkasiin ta'ee nan rakkadhee rakkoo akkanaatu na mudatee fala naa dhahii yookaan mala naa kenni yookaan waan tokko na gargaari siin jedhu nama galcha rakkinni kee jedhin namaan. Rakkinni kee maal galchaa dantaa keeti waan feete ta'uu dandeessan jedhin namaan. الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل إنما المؤمنون إخوة والصلاة والسلام. قروا دبي كان مقرب راتنا جلاني كنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا في جلتمتوتا هردفتوتا ناني توب جرتو بقجراتني الحمد لله أنس نقافوتي بقى نقا ولدتي بني سنين جدا har'a gorsa gabaabduu tokko isinii qabadhee dhufe inshallah biizni yeroo tokko mudannoo na mudate qabadheetan achumaanuu baacoo garaagaraa waan sanaan wal fakkaatu fudhadhee dhufa yookaan immoo oduu durii jechuudha. Kanaaf inshallah kamiifuu nama khayrii yaadu rabbi nu haa godhu walumaaf khayrii yaadutu caala. Namni tokko gaafa si bira dhufee rakkatee akkasiin ta'ee nan rakkadhee rakkoo akkanaatu na mudatee fala naa dhahii yookaan mala naa kenni yookaan waan tokko na gargaari siin jedhu nama galcha rakkinni kee jedhin namaan. Rakkinni kee maal galchaa dantaa keeti waan feete ta'uu dandeessan jedhin namaan. Yoo dandeesse gargaari. Yoo maallaqa ta'e maallaqaan gargaari yoo qabaatte. Yoo dhabde humnaan gargaari. Yoo sana dhabde mala dhahiif. Yoo kana dhabde du'aa godhiif salaati. Wanti tokko wanti sirraa irratti tokko illee hin jiru. Maal na galcha wanti si mudatee na mudachuu hin danda'u ittiin eegin. Dubbiin bakka itti eegan hin jirtu waan ta'eef. Kanaaf yeroo kamiyyuu qalbiin keenya raaxmatummaa qabaachuun isaa gaariidha jechuudha. Faniin viidiyoo kana waraabuu ka'ee achumaan baacoo isin bohaarsu tokkoon isiniif hima. Garuu sirriitti yoo dhaggeeffattan ergaa qaba. Nama waa hubatuu fi ani kan hin fedhu akkasiin ergaa isaarratti xiyyeeffattan malee akka oduu duriitti. Baacoon ittiin bohaaruuf malee waan biraaf miti. Garuu nama sammuun waa yaaduu fi waa xiinxaluuf immoo ergaa guddaa dabarsa. Ergaan isaas ergaa qabatamaan jiruun wal fakkaata. Gaaf tokkoyyii namichi tokkotu jedhan mana keessa sangaa tokkoo fi hoolaa tokkoo fi lukkuu tokko qaba jedhan. Mana keessa warra kana qofa qabaa. Hantuuta tokkotu immoo jirti. Hantuuta kana qabnee ofirraa haara galfannaa jechuudhaaf meeshaa ittiin hantuuta qaban naqee bitee dhufe. Bitee dhufe haadha manaa isaatiin qalbeeffadhaa dubbii kana dhuma isaarra waan jiru jira jechuudha. Haadha manaa isaatiin hantuuta kana meeshaa kana akkanatti keessee jennaan hantuuta kana qabaa jedhee itti meeni. Hantuutni kun qaawwaan dhaggeeffatti waan jirre jedhan kana. Achi booda dhattee sangaadhaa fi hoolaadhaa fi lukkuu kanaan waan hin godhuun qabu mee mala na ajjeesuuf meeshaa qopheeffataniiru. Ani du'uu kiyyaa waan hin godhuun wallaalee fala naa ka'aa jette. Jennaan duuti kan kennu maal galchaa deemi dhimma kee atumti baadhu jedhanii. Jennaan yaaddaateetuma boolla sitti deebiseetu siin teessu. Halkan sagalee meeshicha kanaa dhaga'ame. Haati manaa meeshaan kun hantuuta nuu qabeera jettee fiigaa dhuftee ilaalu. Yeroo isiin dhuftu akka carraa ta'e kan qabame hantuutatu hin taane bofa. Bofti kun qaalittii kana hidde akkuma isiin bira dhufte. Achi booda jaarsisii mana yaalaa geesse. Mana yaalaa geessee yeroo qoricha fudhattee xiqqoo akka wayyaa'u taatu deemiitii jedheen shorbaa lukkuu hojjechiisi. Ammoo foon hoolaa ammoo kan affeelame nyaachuu qabdi jennaan kana taatu laaftuudha manaan qaba jedhee galee namichi. Galee lukkuttiis hoolattiis qalee haadha manaa isaatiif nyaata kana hojjetee nyaachise. Qalbeeffadhu dubbii kana. Hantuutni kana teessituma argiti jechuudha. Achi booda qaallittiin kun dhukkubni hedduutti waan hammaateef duute. Yeroo isiin duutu gaafa gaggeessaas immoo sangaa sanatu qalamee qabri qotiisa nama dhufe nyaachifame.
dhumarratti antuunnii fi gaggeeffamtuu qabrii qotiisaaf sangichatu qalamee namni qabrii qotuu dhufe hundisaa jechuudha. Guyyaa sana laaqanaa sangaa sanatu godhamnaaniif nyaate qaalitti awwaalee gale. Mana sana keessatti eenyu hafe? Abbaa qeetii fi ajjeesuudhaaf. Eenyu hafe mana sana keessatti? Hantuuta jarra ajjeesuu kaanii fi abbaa qee qofa manatti hafe. Warri silla duuti keetiif jireenyi kee nuun laallatu jedhan isii dura du'ani. Addunyaa kanarraa rakkoon tokko nama tokkorra ga'ee jennaan itti gammannee anarra hin qaqqabu dantaa keeti gaafa namaan jennu waan nutti dhufummoo hassabuu qabna jechuudha. Kanaaf rakkoo namaatti gammaduun gaarii miti. Maaloo rakkoo namaatti hin gammadinaa. Rakkoo namaatti hin gammadinaayis rakkoo namni keessa jiru kanas immoo dhimma keeti waa tokko nuun laallatu hin jedhina. Dhimma namaa keessa hin galu kan jedhamu jireenya namaa keessa seenanii balleessuu irratti malee nama gargaaruu irratti ani rakkoo kan kee nan laallatu jechuun ofumaafuyyuu qalbiin namaa goguudha. Wanti kana isinii fidee dhufee fi mudannoo wayiitiifani ofiifis jechuudha. Saniif waan bor ta'u hin beektu. Waan irra jirtu malee waan bor ta'u hin beektu. Ammoo waan duddubbasitti dhufu Rabbiin qofatu beeka. Kanaaf rakkoon hadhana fakkeenyaaf ana mudate borimmoo si mudata. Yeroo namni waan tokko rakkatee dhiphatee sitti himatu abshir Rabbi si wajjin jira. Rabbi si wajjin jira. Anis hamman danda'e isin gargaara. Akkuman dura jedhe humnaan isa ta'u maallaqaan yaada gaarii maddisiiftee sammuun kee yaada gaarii hin maddisiisu yoo ta'e du'aa kadhachuun dadhabdu Rabbiin abbaarraa qeebalu hin beekamu. Kanaafuu namni rakkatee sitti dhufee kana naa godhi gaafa siin jedhe yoo gochuu dadhabdellee yaada gaarii maddisiiftee ittiin intini jechuu qabdaan jedha. Kanuman isinii fidee dhufee adda. Yaani waa malee manni naaru jedhee Oromoon waa malee waa fudhadheen dhufu qaayidaa kan koo. Kanaaf inshaallah Rabbiin nama garaa walii laafu nu haa godhu. Waan hundaafuu Rabbiin of gargaarsifachuu dhumatu caalaa yaada wal jijjiira namni garuu. Namni ma gargaare bakka nama ga'u hin jiru garuu yaada wal jijjiira kanumaaf. Fin kana isiniin jedhee biiznillaa inshaallah Rabbiin namaaf garaa laafu nu haa godhu isiniin jedha. Akkasii Rabbi nagaanis walitti nu haa deebisu. Turtii gaariin isiniin jedha. Hanga yoonaa kan naa wajjiniin turtan galatoomaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ربي الحمد لله فنعم المولى